Sumayyaan gaafa sargii Ayyuu fi Saidoo sobdee kilooreksii buufatte malee hin boonye. Sobdeefaa jettee gadi jette hin boonye jechuudha. Saidoon kan biraa maal godhe? Kanuma guyyaa'uma sargii sanaa jechuudha. Gaafa karrootaallee hin boonyes hin dhiphanne saganatti badaa. Gaafa namittii kanaa hin boosse. Maaltu boosise? Maaliif boosse? Maal rakkatte? Maaltu bade? Tarii akkas jechuun keessa hin oolu. Namni akkas ijoollee dhibu. Dhugumatti ishee bichaa miti aniyyuu bo'aa ture. Yeroo inni bo'aa ture namoonni baay'een keessan haannaa siin maaltu si gashee si boosisa. Gaafa inni dhaqee araba mana keetti fidu si boosisa. Har'a isinii galuu dhiisuu danda'a hunda keessaniif. Tokkoo kee har'a galuu dhiisuu danda'a. Guyyaa isinii galuu guyyaa qaba. Dhugaa Rabbi isinii jedha. Har'a hinaafuu dhiisuu dandeessani. Har'a wanta akkasinitti dhaga'amu. Garuu gaafa Saidoon fidee biyya keetti gashe gaafa sitti dhaga'ama. Dhugaa Rabbi hanakka Saidoo jaartiitti kana fuudhuu jedhee na aarsa hin jiru. Dhugaa Rabbi isinii jedha. Har'a isheen maal jette ijoolleen illee akka isa ilaaltee boossuu fi viidiyoo isaa akka ilaalanii boohan yookaas immoo akka Saidoo yookaan abbaa isaanii akka baay'ee jaalatan dubbatte. Ijoollee bitan boo'e. Kana isin jala muraa beekaa. Hamboo'e ijoollee osoo hin taane Sumayyaa matu boo'e. Sumayyaa ummatu nama haganatti guddiftee waan fe'een kunuunsitee hambassaa leenca bosonaa bahe fakkeessite kana har'a garuu tokko teesseetuma bashannantee gaafa sirraa fudhattu si aarsaa jechuudha. Nama aarsa. Dhugaa Rabbi. Ani mataan koo gaafa namittiin kun itti heerumte inni dhagaa Itoophiyaa madaagaa dhugaa Rabbi. Inni dhagaa namittiin kana. Inni dhagaa biroo. Innaa Saidooni dhugaa dubbachuu fi Sumayyaan kan boosse dhugumatti hageegiyya. Dhuguma boosse dhugaa Rabbi. Wanticha waan si boossisu bakka. Akkaataa kamiin akka Saidoon dhaqee araba jechuun wanti duubatti isa deebisullee hin jiru bara. Biyya sana keessatti amma Sumayyaan Yemen jirti maalii taate sana taate jedhanillee Sumayyaan bakka ishee haqxee akka warra kanaa akka Roozaafaa adda isaan diiguu hin dandeessu. Siigalee. Ta'us immoo arabni akkaataa ofirraa deebistu qabdi Sumayyaatiin. Kanaaf Sumayyaan gaafa dhugaa ta'uusaa abbaan manaa ishee irratti fuudhuu isaa gaafa bartu dhugumatti jechuun takkaa boohuu takkaa boosisuunis immoo waanuma jiru. Amma baay'een keessan maal jettanii yeroo inni jala deemee kadhatu maal taate eessa jetta indee yeroo jala deemee kadhatu ittuma dabalee naa kadhatu jetteetu malee jibbiteef miti. Maa dubartoota amma dubartoota beektanii miira egaa yeroo tokko dubartoonni keenya maal godhu beektanii yookaan abbaa mana yookaan in kadhata jaalallee ishee in kadhata jala deemee abeet giiftii koo si malee hin jiraadhu si malee jireenyi iyyuu hin jirtu jedhee bu'ame. Dubartoonni keenya gaafa sakkam jira hashaffar natti siqiin fooqee bahanii gadi bu'u. Sumayyaan akkas taate Gondar deemtee Itoophiyaa geessee Yemenitti deebitee Saidootti qumaarii taphatte. Qumaarii addunyaarra hin jirre isatti taphatte. Har'a garuu yeroo deebitee deebii laachuu fidii amma Saidoon. Eeggadda mata wanti barreessite xalayaa barreessite gadhiifte guyyaa meeqa har'aan guyyaa sadaffaa beeki. Saidoon dur har'a yoo gadhiise viidiyoo borullee guyyaa tokko bichaa gidduu oolee gadhiisa ture. Amma garuu barreeffama ishees ni argaa. Viidiyoo ishees har'a ni argaa. Waa hundaa'uma argaa. Maaliif barri taraadha. Barri kufuu akkuma jiru barri ka'uus hin jira jechuudha. Amma barri bara Saidooti. Shamarran keenya Sumayyaaf Saidoo irraa waa baay'ee barattu. Viidiyoo ilaaluu qofaa osoo hin taane waa baay'ee barattu. Saidoon akkamitti faana bo'aa ture. Har'a immoo garuu dhugumatti yeroo inni fuudhuuf ka'u ishee boosse jechuudha. Dhugumatti nama aarsa. Dhugaa Rabbi ani kuni baqa jechuun namni akka kodhaara hin jiru Saidoo araba fuudhaatti hundi keessan congratulations Saidoo bakka gammaddi Saidoo tamman hin aarre tokkoon keessa hin aarre. Haa fuudhattanii bar. Haa fuudhu itti cabsu yoommanni. Hin fuudhu. Inshaallah Saidoo maaf Sumayyaa walitti deebi'a malee hin fuudhu namitti kana Saidoon. Inumaayyuu warra Yemenii kana hin fuudhu. Dhugaa Rabbi. Himaan fuune Saidoon. Osoo uummanni hammi kun jiru osoo shamarri Oromoo hammi kun yaatu babbareedduun akkamii Adaamaa kana keessa fa'aa dhugaa Rabbi kanuma halangaa reefu bitamu halangaa beektanii
leemmana kana fakkaattee yaati ka Adaamaa keessaa ka hamma kana ija isaarra buufate moo ija Saa'idootu argu moo battaluma roozaa na didde jedhee roozaan diddeennan deeme araba fuudha. Hinumaayyuu Sumayyaa maabboosi himaa kijibdii jettanii Sumayyaatti kolfuu jirtan. Sumayyaa bichaa midhaanii torbee fi dargi boo'uu jalqabe. Maaliif waree araba waan ati maal taateef araba deemee sirratti fuudha. Ilma kee waggaa amma kanaatti kunuunsite hambassaa kana gootee achi as baafte. Kun immoo oftee fudhatti ka adiin sirra dhugaa rabbi. Amma Sumayyaan ijoolleen keessi boossee ijoolleen keessi barbaaddi jettus dhugaa dubbachuuf jechi ishee waan gaariidha. Osoo waan gaarii ta'e jechuudha. Ani garuu akka yaadutti Sumayyaan osoo Saa'idoon gara isheen jettu kana dhufe yookaan qabsiisuu heddii akka yaada kiyyaatti beeki. Yookaan qabsiisuu heddii Saa'idootiin yookaan immoo ijoollee uma sanayyuu itti darbitee yoo guddise haa guddisu yoo dhiise immoo haa dhiisu ijoollee uma kana akka inni goon ilaala jettee itti laattees deemuu dandeessi yookaan immoo isa qabsiisuu dandeessi jechuudha. Ani yaada kana lamaan bichaan naa dhufe malee oguma Sumayyaan boossee Saa'idoo kootu ijoolleen kee si barbaaddi jetti jedhee yaadu. Garuu osoo dhugumaan akkas jettee yaa salaam akka ajaa'iba namatti tola dhugaa rabbi. Osoo dhugumaan akkana jettee hedduu nama gammachiisa. Garuu dhugaa miti ka Sumayyaan jette. Waa gochuuf Saa'idoo yookaan waa gochuuf malee jaalala Saa'idoo qabaatteef miti. Dhugaa yoo walitti himne jechuudha. Jaalala Saa'idoo qabaatteef miti. Garuu otoo immoo dhuguma ta'ee hamma kana isatti hin taphattu akka qumaari. Ittiyuu taphachaa turte rakkoon qabu ammallee kan waamte waan gaarummaaf hin waamtu. Gaarummaaf illee boosu. Har'a maaliif boosee beektanii? Saa'idoon xalayyaa isheen gadda argee yookaan bakka isheen jettutti dhaquu didee yookaan immoo deebiyyuu laachuuf didee akka namni tokko beeke gaafa mee amma sagalee namaaf rikoordii yookaan karaa WhatsApp sagalee namaaf yeroo qabdanii namni sun fakkeenyaaf yoo isiniif deebisuu dide akkam isiniin aarsu? Isin aarsa. Dhugaa rabbi anaan na aarsa. Daddafeen nama sarara dileetii waa deebisanii dhaggeeffachuu dide. Dhugaa rabbi. Kanaaf isheen illee har'a kanaaf boosee jechuudha. Na tuffatee kan irra caaltu argatee maaliif jechoota ishee keessatti namni sitti heerumuu hin jiru dulloomtee jirta beteen tarteetta maaltu si barbaada hinumaayyuu ati araban fuutu jettee turte sii galee har'a garuu jechee sanatti immoo qaanoftee boo'uu eegaltee jechuudha Sumayyaaniifis. Ani akkuma Sumayyaaf illee Saa'idoof illee ni dhugaa rabbi. Sanamni as achi jawwee kun dhugaa irratti dubbadha waan ta'eef. Maaliif osoo waan dhugaa jaalattu taate akkan akka qumaariitti hin taphattu. Jechoota akkasiillee fayyadamtu. Sitti arabatu heeruma araba haa turu namni sitti heerumu yoo hin jiru ati bakkuma durii of ilaaltaa hin fuudha jetta jettee ofii mashee viidiyoo akkasii hojjettee akka inni gara arabaa deemullee goote jechuudha Sumayyaan kun. Har'a garuu akka inni fuudhu gaafa bartu dhugumattiyyuu dubbiin kun dhugaa ta'uu gaafa bartu immoo waynee eessa jirta ijoollee keessi barbaadatti. Maaliif anas si barbaada yoo ta'e qaanii akka jechuun dhugaa rabbi osoo ifatti baastee natu si barbaada jettee irra gammachuu waayyu. Garuu namatti immoo namni keenya ifa manaaf godhii caalaa ani badiin qabuutti fiiga sii galee. Kanaaf Sumayyaa keenya namni boo'isi michaa biti arabittiin kun hunda keenya boosiste keessaafuu anaan akka malee na boosistee jirti. Inshaallah Saa'idoon sirratti hin fuudhu arabittii kana yoo ta'ellee unuma keessa waa barbaaddata malee araba fuudha jettee homaa takka atis immoo dhibee qabda Sumayyaa yoo feete araba fuudhii nama kaan hin fuudhiin malee jettee itti jedhanii durumaan icciitii kee ga'e farra baatta Sumayyaati illee suma dubbii fidaa bara suma.